Beekamaadha kun. Hiriyyaa qabda? Rakkoon qabu Maal lama hiriyyaa yoo lama godhatan? taanta. Hin jedhamu kasee. Ishi mana asii fa hojjettu bakka hojiin. Hojii ma si gargaara? Fuudhii galiin isee. Eessattan fuudhare? Manuma keessa itti fuutee gal. Jiraatutti na fuudhu. Hawwa itti si dhiisee deema bakka. Isin fuuteetta? Ani yoo fuudhee hin jiru no. Anis fuudhee hin jiru ani. Bakka asii boca irraa rifi lamaa. Yaado yaado. Qabi. Maal ta'e? Jirtu hordoftoota kiyyaa bakka jirtanitti nagaan isiniif haa ta'u jecha har'a piraankii isinii qabannee dhufnee jirra. Piraankii kana magaalaa Amboo keessatti argamna. Magaalaa Amboo naannoo buufata konkolaataa yookiin mannaariyaatti argamaa jirra. Piraankii kana nama nu wajjin hojjetu keessa akkas ture. Akka nama reef biyya kana dhufeettitu shaanxaa qabdi. Akka nama reef biyya kana dhufeetti baddee akka dhufteettitu haasofna jechuudha. Sana booddee an akka waan hin biyya kanaaf haaraa ta'eettiin as dhufa uummati magaalaa kanaa yookiin naannoo kanaa kan naa gadde na fudhatee gala. Kan haadha manaa lama qabu haadha manaa tokko qaba haadha manaa lama na godhachuufidha. Waama kana kan fakkaatu. Eeyyeen akkasidha mucaa kana reef biyya kana dhuftee haaraadha fudhuuti galinnee namoota karaarraa qabna fudhadhuu galii seenii baddee dhufte biyya kana hin beeknu biyyatti immoo deebi'uu hin barbaaddu kanaaf fudhadhuuti galinnaani yoo ni haadha manaa hin qabadhe rakkoon qabu haadha manaa lama godhatannaani yoo ni haadha manaa hin qabutee kanumallee carraa kan argattee haadha manaa kee godhachuu dandeessaa fudhuu galinnee nama kana wanta nu deebisuu fudhatee galaaf inni isaa waliin ilaallaa. Gamanumaan kan na wajjin jiru Mootii Shifarraan jira. Mootii Shifarraa innis yuutuubariidha. Chaanaalii isaa kanaan dura isinii beeksisaa tureera. Ammas iskiriinii irratti isiniin fida. Diskiripshinii jala liinkii isaa isiniin kaa'a. Subscribe, like, share gochuun jajjabeessaa. Himadhu chaanaalii kee. Mootii Shifarraa jedhama. Chaanaaliin koo. Jajjabeessa. Kaameraa manii ta'uudhaan nu faana tura. Eessa deemaan? Gara mana. Asuma miniiti? Bakka maal ta'e beekta bannaati. An barataa mooraa gubbaati. Isheen kun baddee dhufte fakkaata biyya hin beektu. Sanatu na fuudhii galee ani moos miti. Ani immoo mooraa gubbaatiin baradha. Please yoos taate fuudhii galiin ishee. Eessattan fuudhare? Manuma keessa itti fuutee gal. Jiraatutti na fuudhee gali. Lafuma jiraatutti na fuudhee gali. Biyyan beeku manaana ari'anii adda nama arrar bariidhaan ba'ee dhufe inni kun utuu ba'ee galaaru argee rakkoon qabu hundumaa gaafa itti nama barbaadetti si kenna nama barbaade natti kenna. Ani immoo lafa naqu dhabe innis nama dhabe. Lafuma jiraattu si wajjin hin jiraadhu. Fuuteettaati? Fuuteetta? Aran fuune. Hojii barataa. Jechuun maal rakkoo Barumsaatii galaan jira. Jechuun bakka achumaanis immoo gaa'ela uummachuu dandeessu wanti beekamaan jiru. Abdillee haadhuma kee fedhii na fuudhii gali. Lafa naqu hin qabu laa biyya kana keessa immoo hin beeku reefuma dhufee hojjedhe magaalaa kana keessa. Rakkoon qabu Baay'ee fuudhii galiiti. An mooraa gubbaatti hin deebi'a. Bakka ndaa'u maal yoo gaa'ela godhataman rakkoo qaba. Isaaf immoo nuun qaqqabne kanu barataadha. Maal rakkoo jechuun maatii bira jirta waan ta'eef koo maatii biratti si. Maatii kees gargaaruu nan danda'a rakkoon qaba. Ammati barattee fixxutti maatii kee bira turee si eeguu nan danda'a. Bakka ansumatti anniisee deema gaanoo. Yakki qoy qoy hin deemin. Qoy kan deemin. Maal ta'a ammati maal ta'a yoo fuutee galte maal rakkoo qaba dargaggeessa mi'eeti. Mucaan kun mucaan durbaa. Rakkoo qoy kan ani si koo deemuu hin danda'u kan beekamu. Maal ammati fudhadhuuti galiiti bakka maazirii warra manaa wajjin wal barsiisi. Bakka yoo fedha isaanii ta'e bakka atis immoo gaa'ela godhadhu intinii ta'e bakka. Qoy lakki qoy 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 lakki. Eh? Lakki qoy qoy hin deemin. Kana fiditi maal gochuu hin danda'a. Gibbii yoo liccisanii ani hoo mooraa gibbii gubbaa caalu gubbaa nan baradha. Fuudhee galee maal godhashise? Na gaddisiiste mucaan immoo hin bareedde iyyuu kanarraa. Ayi lakki kan yoo amma fakkeenyaaf namni deeggaruu danda'u yoo jiraate malee ani kophee kan qoy Maal ta'a yoo fuudhee dhise? Wajjin hirmaatu qaba. Ani homaa hojjechuu hin danda'u kanaaf hin. Maaliif harka qabda? Harka qabda? Barataa ogaa barataa mana Rakkoon barumsaatti qabu ati barattee gaafa Hojjettanii jijjiiramtu maal hojjedhe hojjedhe taate? Amma bakka fuudhii galiiti. Lakki ogaa galtee fudhee deemuu qabu. Kanaaf hima galtee fudhee deemuu qabu. Bakka amma fuudhii galiiti yeroo yoo haalli si rakkise mana ari'uu ni dandeessa. Lakki Booddee. Har'aa fuudhii gali. Hoo isaan kana gaafu. Maal akkamitti isaaniin gaafadha? Bakka ani si wayyaa fi maaliif? Lakki yoo dhuqa qabisti. Amma maal na rakkistan hoo? Dhugaanuun Assaayimentii meeqan qaba koon galiin an hojjedha. dhugaa lakki dhugaanuun gara ilaa barumsaatti waan jira reefu waan jira. Mana qabduuf sinasi nummoo mana hin qabnu. Qabi meeshii qoy takka qoy. Qoy qabi qoy. Ishi qosh maalati maala rifatta? Anu amma kana kunoo sa'aatii 2 wajjin ture nu amma kunoo. Naman na beeku kunoo sila sa'aatii 2 irratti hin argine amma immoo sa'aatii 4 ta'e. Rakkoo qofa nama gaafanna kan anu koo gochuu hin danda'u kanaaf. Beekaa sharumaaf fuudhii galitti borshanyee inni gorsaatii maayidhaati biyyatti deebisaanii har'a wajjin buli. Ganatti hin deemu qabu kanaaf maal. Mana Fuudhii galiiti maatii kee maazariin kee gorsaniini biyyatti deebisiin beekaa yoo maazariin kee jaallatan immoo fuudhiin. Maalan fuudhaa miti ani yaanu bara ofii koo. Bakka wajjin ture ishii qashi. Kottu bal'akki kottu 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 kaasanii. Lakki qoy. Ay lakki. Qeerroo yaadu yaadu. Qabi. Maal ta'e? Fayyuma? Maal ta'e beektaa? Asuma mini manni keessan. Bakka maal goote beektaa? Ani mooraa gubbaatiin baradhaa isheen kun biyya kanaaf haara dhabee kun dhuftee isatu beektaa isheen na fuudhii galeetti ani immoo mooraa gubbaatiin baradha. Isa fuutee galta beektaa ishee kana fuudhii galii. Lafanna kun qabu maalummaa naannoo ari'anii amboo har'a yeroo jalqaba koofinas dhufe aggaxaamitu naariyaa keessaa ba'uunis hajuu walitti dhufe na fudhadhu galiin nan hin beeku biyyaa naan jedhe gibbiidhaan baradha ammayyuu nama gaggeessu dhufe malee biyyaaf haaraadha innis gibbii tamaariidha. Kanaaf maaloo na gargaaru lafanna kun tokko qabu firan qabu as keessa mana ammoo maatii koo jalaa badee dhufe. Jechuun haala danda'ame hojii seentee hojjechuun hin danda'amu. Hojii Jechuun amma qaalaa Ammaaf hojii yoo barbaadde fuutee galtee hojiis barbaaduu fi dandeessaa mana keessa tursuu dandeessaa qabiitii bakka shaantaa ishee qabiifiiti fuudhii gali. Ashiitii shaantaan. Kan godhe. Kan isheeti shaantaan. Kan godhe. Karaa bakka rakkoo hin qabu wanni jennee akkuma obbolummaatti hojii ilaalee fi hojii wanni. Amma lafa na Amma fudhattee fuutee taate? Bukkee na taate. Sini fuuteetta? Ani yoo fuudhee hin jiru no. Anis fuudhee hin jiru ani. Bakka siif hocarraa rifi lamaarree. Inni rakkoo hin qabu. Inni rakkoo hin qabu garuu. Bakka siif carraa turuu ta'uu danda'a. Bakka walii galaati yookiin gaa'ela summachuu dandeessu qabii bakka shaantaan mooraa gubbaatti gala. Maarree ishiinoo hin baattattu ture. Maal yoo fa'aa baattee fi galte maal rakkoo qabu? Dadhabaan jira bariin be'e. Lafa mamiin Bakka fuudhii galii moobaayilii keessa. Bakka fuudhii galiiti. Akka feete godhishi. Jechuun maal isa Oromoodhuma waan ta'eef amma danda'a hojii yoo har'a yoo danda'ame hojii nan seensisa no. Hojii akkam seensisu? Jechuun kun amma mana daabboo minaamina gurguruu fi manuma bunaa minaamina. Bakka fuudhii galii yoom fuuta teessi yoo manatti keessa teessi bakka akka feete godhishi gashti. Eeshi hundaafuu haala isaa naasofna. Ishi amma isa deemna. Akkasiin ol ba'aa jira asitti qoy mana bunaa wayii jala teenyee haasa'uu dandeenya. Ishi asii gadi. Akkasuma ol Ishi. Si waam. Biroo akkam nagaadhaani? Akkam? Naguma? Nagaa nagaa. Asuma mineeti? Asuma mini? Asmiti gara biraa kan Maal ta'e beektamna seentu biyyan beektu. Ree biyya kana dhufti baddee dhufte natti fakkaata. Samba. Seen isatu nama biraa teessu barbaade dhufeetta. Innaa maal ta'a yoo see fudhattee galtu. Ani immoo galuuf hammi ta'e horee asumaan turan. Jechuun lafuma jirtutti yoo fudhattee turte yoo see. Akkamitti? Ha? Akkamitti lafa jirtutti kan. Aannan mana lasii gala lafan taa'uun qabu. Maatii koo jalaa immoo badee ergi dhufee tureera. Kunoo isayyuu isa kanan karaa irratti mannaariyaa fi beekuun deemu dhimma isaatu deemu wal argine maaloo na gargaare gaafa itti immoo naman bira taa'u na barbaadaara. Ani amma fakkeenyaaf ofii koo yoo barataadha. Ijoollee bira hin Fuuteetta? jiraanne amma. Fuuteetta? Haala lafa. Maal reesii koo carraa reesii achumaanis fuuchuu dandeessa. Mana mataa kee fudhattee ani si gargaara. Akkamitti akkas ta'uu danda'a? Gaafa jirtu. Jechuun sumaafuu carraa rifiidha kan. Ta'uyyuu amma hin jedhamu qaba wanta akkasii. Ani amma fakkeenyaaf ofii koo barumsa xumuree jira reefu hojii barbaadaa jira. Bakka maal ta'a amma yoo fudhattee ni galte shi qabe. Maal bee amma ni mooraa gubbaatiin baradha. Anarra immoo Mooraatti fuudhee galuuf immoo rakkisaadha. Otoo nama biraa barbaadanii wayya anarra immoo maaliif ofii koo mana asii hin qabu. Mana kiraa fudhattee nan gargaartu biyya ormaa keessatti miidhamu koo Ani amma fakkeenyaaf hojiin barbaacha afaan as dhufe malee ani amma mana kiraa fudhuu Jechuun allaani gaadhaa hojii waaqayyo immoo argiteettamni hojii ati hojii barbaacha dhufteen immoo qopheessee si eegi. Gara filiis fuudhii galee ani mooraa gubbaatti hin gala malee fuudhee nan galan ture. Dhugaa rakkina hin qabu. Esi shaantaa masee qabiifiiti wajjin turi beekaa sammuu. Akkamiini? Maal rakkoo qaba yoo wajjin turte? Akkamiin ta'uu wajjin ta'u? Jechuun an amma mooraa gubbaadhaa ganaa assignment waan baay'ee na Jechuun rakkisa. ati amma nama kana erga tara qabdee Lakkinuma na gaddisiiste koon. mana kiraa Mana buutee isaa fi wajjin to'ee waliin yookiin beeku. kennitee fi. Barataadha Barataadha maal qabanii Mooraa waan Anis mala maal hin qabadha? Maal Maal hin hordofa? qabara anis. Please, qabiidha akkuma feete godhi. Ay ani immoo hin fuudhu. Eh? Ani amma karaan deemaa jira waan ta'eef nagar tokko maal taate? Please fuudhii ma deemi bakka. Lakki ani- Si fayyaduu dandeessi. Yookaan Qabii feshi. Hojii si gargaaree si wajjin jiraachuu nan danda'a. Hojii hunda Jechuun- isaa beeku. inni maa inni naa Namaaf gala. jiran galtuu Anaaf naa kophaa gala. kee mana kee of dandeessa. Jechuun anaaf naa gala. Garuu immoo karaa sanii yoo ta'e nama walii gala qaba mitiidha. Beekamaadha kun. Hiriyyaa qabda? Eh. Rakkoon qabu Maal lama hiriyyaa yoo godhatan? lammataan ta'a. Kanaaf hin jedhamu kasee. Ishi manaa siif hojjettu bakka hojiin. Hojii ma si gargaara? Eh? Hin jedhamu. Waan hin jedhamne. Please qabi. Obboleessa koo hojii ta'uu naa godhu. Ishi maaliin godhan eessa Ishee ishee kaa'e? isin nagara ishee biyyoon Eessa lafa ishee sitti kaa'e? nyaatama. Ani maaliin godha ishee? Ani dirqama lammummaa bahi bana. Jechuun nama biraa immoo barbaaduu fi qabda kan. Ati naa barbaaduu hin dandeessu inni gadi ariifatuu filan malee na Ani sadii bakka gargaareera. jira koo galmeen deemaa Bakka jira. ana walumatti isin dhiisee deema bakka. Ara. Harruma duuba. Awwalitti isin dhiisee deema bakka. Kootu kootu. Bro. Baddee dhufte natti fakkaata akkasii natti himteetti. Ani immoo mooraa gubbaatiin baradhe beektaa nama asee fuudhee garuu dhabne fudhattee hin galtu moo si. Akkam jechuu keeti? Haaraadha beekta wanticha baddee dhufte lafa eessatti arsii minaan asirraa dhufte beekta. Biyyatti deebi'uun barbaanne asumatti bakka akka namni see fudhatu barbaadde ibsise. Eessaa dhufte? Arsii kam? Waaqa? Qallada artuma dhugum jirtu wayi? Birrii 230. Qoosaa miti maal beektaa aan fuudhee galuuf ani mooraa gubbaatiin baradhe laa barataadha. Moorati moojii qabda waan ta'eef fudhattee fuuteettaati. Fuudhuma? Jechuun fuudha fuuteettaadha mana qabda. Bakka ammaadee gamanuma akka haadha manaas godhachuu dandeessa waan ta'eef gaman. Amma qoosaa ta'e tabbaa qoosaa dhiiste. Amma dhuguma Gara maal qoosaa taate? miti koo kun Mana rakkadheenidha biyya kanan beeku reefu fedheen gaddara kan dhufe so akka isaanis argee mannaariyaadhaatu hin ba'u. Achi booddee na gargaaree nan si gargaaruu hin danda'u nan namuma beektu mana nama tokko na gashi jennaan wallaahi barataa gibbii waan ta'eef jedhe. Mana namaa galtaati? Lafa mana namaa Waamicha heerumas hin barbaaddu fakkaata si. Heerumas hin barbaaddi mooritoo hojii argameefis immoo ariifiidha. Nagaa jirtu? Dooruu mana namaa si gashuure? Wajjin hin jiraattu si wajjin? Eh? Hin jiraattu wajjin? Maaliif haadha manaa hin qaban? Asammaa lama nagaa baattee naani ho'i lama godhatta yookiin hojjettu kee godhatta. Shaantaa siis qabiiti bakka. Eesh mana namaan si gash. Eh? Si ta'a? Eesh. Mana kam gashta? Eh? Mana kamii? Bakka hin galti rakkoon kun. Eh? Hin galti. Bakka mooraatti deebi'uu reekka mobaayilii kee qabu. Akka feete godhi gaama. Isuma qubna gara keetti gaggeessaa jirtaati garuu. Innaa Waate. maaliin godha reeshi? Gibbiitti nan fuudhee galuuf nan gashan. Ani koo gara na jibbeenyaan malee utumanni keenyas ta'e koon mana akka fuudhee gala. Eesh bakka hin galti. Kan gargaaru. Eesh. Asirra Hojii nyaasi dhaqa. asuma asuma yoon ture moo namni na argata. Geessisi geessuure mana si qabu. Eessa deemta reen? Lafatti jiraattu hin deemata. Kootti qo'i nan geessa mana namaa. Mana namaa Waate geessa. kottu. Kottu naa ilaa kottu. Firaankiin. Gaafii namummaatti qaban isiniif dhiyaanne kana fakkaata akkatti bohaartan akkatti gammaddan abdii guddaa qaba. Viidiyoo taanuu af gaaffii yookiin piraankii biraan amma walitti deebinutti nu faana tura.